Milkaawin. Namni waan tokko milkeeysu wareegama kafaluu qaba. Haa horii itti dhangalaaf. Fakaanat kullamaa ra'atuhu yazdaadu ilman. Hoggaa mucaa isii garte beekkomsa dabalate, taziiduhum birran wa ikraaman. Tolatti ooluu fi kennaa jara sanii dabalte, warra barsiisotaaf. Amma sii galee? Lakka mucaa isiin ol siquu gartuun gammachuu kennaa kennitiif. Wa kaanat tataraqqabu owdata abiihi al-ghaa'ib. Ee haadha amaanaa qabdu. Abbaan mucaa kanaa galuu eeydi. Wa tajtahidu ni ifaajji. An taj'alahu qurrata 'eynin lahaa wa lahu. Akka mucaan kun abbaan isaa gaafa gale irraa gammadu. Amma sii galee? Abbaan isaa gaafa gale irraa gammadu, isilleen akka irraa gammaddu kaayoon siidhaa tana ture. Kaayoon isiidhaa abbaan mucaa kanaa gaafa gale ilma kanarraa akka gammadu, ilma darajaa takka irra jiru godhu. Asin na dhiisee na biraa deemee lafan na darbee deemee diqaalaa isaa isiin isaa guddisaa ee miskiina wallah qaata abaarsan manarraa of baaftee beek haati dhiiraa gariin ee miskiina wallah cufa dubartii ilmoo wajji rakkatte rabbi jazaa isii haa kafalu. Yeroo an amma sitti haasawu ilmoo abbaan buusee biraa bade ka dubartiin wajji ifaajaa jirtu dachii tanarra biyya teenya tana keessaa'u biyya teenya tana nama laafaan seen nama laafaan rabbi gargaarsa isaatiin isii bira haa jiraatu. Masii galee gammachuuf intala ayaa qabdu. Kaayoon sii cimaa mucaa kanarratti maallaqa baaftee investi gootee abbaa fi isilleen akka guyyaa tokko mucaa kanarraa gammadan. Laakinna farruukan ee farruuk keenya xaalat ghaybatuhu fageenyi isaa ni dheerate. Imala gala hin qabne ta'e. Eegan eegan dadhabanii firraa dhiise. Summa tadaarabatil aqwaalu oduun oduun wal keessa sesse oduun wal wal rukutu seenti haasawni maal ka ji'u faqaala ba'duhum innahu waqa'a asiiran fi eydil aadaa oduun amma gaa beeki alaa nama dhuftu nama namni biraa fagaate bara akkanatti booji'amee harka aduwwitti booji'amee harka aduwwii jiraa jetti oduun takka waqaala aakharuun oduun biroo innahu maa zaala xaliiqan yuwaasilu ljihaad fayya qaba fayyaa qaxii ka nagayaan karaa Rabbii keessa duuluu jira jetti oduun boru dhuftu ammas. Ta torbaan dura dhufte booji'ame jetti. Ta har'a dhuftu immoo nagaya qaba duulaa jira jetti. Sadaffaa maal jetti ni beekta? Fariiqun saalis gareen sadaffaa aa'idun min saaxaatil qitaal warri dirree lolarraa gale maal jedhan? Innahu naala shahaada allatii tamannaaha shahiidummaa hawwaa ture san argatee milkaawe jetti oduun sadaffaa. Wal dhooyte oduun tamtu keessaa dhuga namni namni duraa bade hundi akkanumaa beeka. Nama namni duraa bade hundi har'a maal sin dhufa. Wallaahi nama tokko kanuma isarraa muraa magaalaa maarrootti agarree jaa tokko bira. Tokko immoo maarroo ta'e maarroo ta'e warri kun jeeqamiinsa maatiin tun jeeqamtu rabboo tokko jaabbee. Maal ta'e fatarajjaha haadha alqawlu alakhiiru jecha boodaa kanaatu irra injifate haadha Rabii'aa biratti je du'e kajuu kan. Maaliif hafuurri isaa tokko waan dhabameef du'uma tanaa dhuga jettu qabatteeti. Li'inqixaa'i akhbaarihi oduun isaa waan citteef. Fahazinat alayhi huznan irratti gaddite gadda amadda fu'aadaha onnee isii madeessee laaleesse. Mati galee summa ihtasabatu inda Allah rabbi irra hisaabbatte. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wanni godhaan hin jiru. Kaana Rabii'a yawma idhin Rabii'aan guyyaa kana qad eeyfa'a dardaroomuuf deema amma ballagiinsa jala dhiyaate darmii akkana lafaa ol ka'e. Wakaada yadkhulu fi madaakhili shabaab tartaa tarree dargaggeessaa seenuuf deema. Faqaala annaasixuuna li'ummihi beerri gandaati fi warri toltuu haadha tanaan fedhuu fi haadha mucaa tokkicha irratti hafte kana mucaa adeera hin qabne ka akaakoo hin qabne ka fira hin qabne ilmoon akkanaa hamtuudhaa beeki. Magaalatti wayya malee bakka birootti hamtuu beeki. Roorrollee jalaan baatu ijoolleen akkanaa beeki. Mucaan kun amma nama tokko hin qabu haadha takkiitii malee. Nama ijoolleen itti roorriftu yoo jenna warra kana. Hedduu rakkisaa beeki. Hedduu rakkisaa. Laakiin magaalaa waan wayyaa namni ilma baluutii wal beeku hin jiru. Amma sii galee as yoo ta'e amma nagumaan jiraata. Waa qabaadhu qabaatuu baadhu. Siifi yaada dhimma keeti. Amma sii galee rakkatte namittiin tun rifatte illee wallaahi garaan sii laalate. Mucaan amma bakka namuu amma nasihaa yaadaniif. Haa huwa dhaa rabiica. Yaa haadha Rabii'aa, hunoo Rabii'aan kee. Alhamdulillah je'i yaa haadha Rabii'aa. Qad istakmala, ilmumaan keessaa bayan jedhan. Qad istakmala mucaan kee kun amma guutame. Maa yanbagii lifatan mislahu waan dargaggeessa akka isaatiif barbaachisu guuttate an yastakmilahu min alqiraa'ati walkitaabati ni qara'a, ni kataba, ni dubbisa. Wazaada alaa aqraanihi hiriyaa isaa birallee dabree qur'aana haffazee, hadiisa haffazee. Alhamdulillah Rabbi sii guddise. Falow takhayyarti lahu hirfatan hujii wahii mucaa kanaa filtee hujii ogummaa wayii minal hirafi hujii ogummaa wahii barbaaddefii odoo mucaa kana hujii qabsiifte fa innahu laa yalbasu xiqqollee hin dhaabbatu mucaan kun hattaa yutqinahaa mucaan akkana faxinaa kun ammuma hujii san bareecha wa yunfiqa aleyki atillee sirratti nafaqaa kennee si masruufa wa alaa nafsihi lubbuu sallee masruufa lubbuu sallee gargaara mimmaa tadurruhu min kheyrin kheyrii galii hujii isaa sanirraa argatuun sillee danda'ee mataa sallee dandaya hujii wahii laalifi Rabbiin keessaa si baase fakkaata yaa haadha Rabiicaa ja'an gaa amma haawwan. Maal jette haati Rabii'aa? Faqaalat as'alullaah Rabbii kiyyan kadhadha an yakhiira lahu akka Rabbi isaa filu maa fiihi salaahu ma'aashihi wa ma'aadihi waan jiruun isaa itti toltuu fi waan aakhiraan isaa itti toltu akka Rabbi mucaa kiyyaa naa filu Rabbii kiyya kadhadha yaada keessan fudhadhe Rabbi kadhadhaaf jette haadha ibaadaati haadha Rabbi kadhattuu beeku. Inna Rabiicata hogga haati mari'achiifte mucaan isiidhaa qad ikhtaara linafsihi ilma ani barnoota fedha ummaa jedhe. Ilmiin gadaa sanii ilmii shari'aatu jira. Ani barnootan fedhaa jedhe. Wa'azama khalaas baradhu jetteen haati waan rabbi sii file. Wa'azama alaa an ya'iisha maal filat ni murate jiraatu muta'alliman wa mu'alliman barsiisaa tahaa barataa tahaa jiraachuu barnoonni hanga duututti hin dhumuu beek ni barsiifta ni baratta ni barsiifta ni baratta mamtaddat bihi alhayaatu hanga rabbi lubbuu naa kenne barataa fi barsiisaa ta'ee jiraachuu qaba madaa rabiicatu fi xariiq ni deeme rabiicaan fi xariiqi allatii ikhtaxxahaa linafsii karaa ufii taraarrate san karaa ufii taraarrate san irra deeme ghayra waanin kan laafin kan hifatin walaa muqassirin kan dhibaawin namni waan tokko milkeeysu wareegama kafaluu qaba wama fedhe haa ta'u hujii fedhe haa ta'u hujii takka milkeessuuf eega niyyan wareegama kafaluu si barbaachisa dadhabe waan je'an irraanfatuu si feesisa Masii galee itti seene. Wa aqbala alaa halaqaati ilm dowrii ilmi irratti garagale. Allatii kaana allatii kaana yazkharu bihaa masjidul madiina dowrii akkana irraa isiidhaan maddu yoo burqu yoo dambali'u masgidni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam ka madiinaa yaa dowrii adda addaa jira achi dowrii ilmii achi halaqaa achi akkanaa jira tanarra garagale. Kamaa yuqbilu dhamaa'u akka namni dheebote gara galutti alal mawaaridil adbi bishaan mi'aawaa bakka irraa waraabbatan. Waan milkeessuuf niyyatte tokko wareegama itti kafaluun akkuma jiru tahe fedhiin waan sanii si keessa jiraachuu qaba. Faayidaan siin dhabu umaa naan kafaltu amma sii galee amma naa kafalteeti ani hoggaan si lallabu umaa naan gootu beek. Ani dallaala yoo ta'e Rabbi irraa kajeela. Hujii hojjatuu deemtu yoo itti hin wareegamne milkeessuu hin dandeessu. Yoommas fedhii waan sanii hin qabaanne, fedhii waan hojjattu sanii si keessa hin jiraanne, numa goggoota haga tokko laakiin milkaa'uu hin dandeessu. Lamaan kana qaba Rabiicaan duuba. Asii galee wareegama hujii sanirra kafale fedhii qaba ammas. Masii galee akka nama dheebotee bishaan argatee jedhe. Hogga dheebottee bishaan argate. Akkas. Walazima albaqiyyata albaaqiyata min sahaabati alkiraam. Jalatti maxxanee qabate albaqiyya albaaqiya hambaa hafte sahaabaa kabajamoo nabii keenyaa. Walaa ra'siim adda dureedhaan Anas binu Maalik khaadimu Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Anas binu Maalik jalatti gale. وأخذ عن الرعيل الأول من التابعين. Warra duraa jaarraa durarraa barate, taabiciyyoota warra duraa. Ammas taabiyyoonni inni amma taabiyyiin kun sadarkaa sadii qaba: taabiyyii guddaa, taabiyyii jiddu galeessa, taabiyyii xiqqaa, taabiyyu sagiir jedhaniin. Masii galee nama sahaabuma muraasa faa ijaan arge. Taabicii gurguddaarraayis qara'uu seen. Wafii muqaddimatihim Sa'iid ibn Musayyab, Makhuul Shaami, Salamaa ibn Diinaar. Warra gurguddaa hangaftoota taabiyyoota kanarraayis barachuu seen. Wawaasala kalaala leeylihi bikalaali nahaarihi ka jedhu dhaggeeffadhu. Bakka kana dadhabbii halkanii dadhabbii guyyaatiin walit dhaabe. Odoo dadhabbiin edaa irraa hin bahin ta guyyaatiin walit dhaabe sadarkaa barnootaa keessatti. Masii galee hattaa anhakahu aljuhdu, hanga tattaaffiin ifaajeen tun isa dadhabsiisutti. Fa'izaa kallamahu ahadun fi dhaalika, namni wajji jiran dubbisee, yaa mucaa uf ijjeefte, yaa abbaa, yaa obboleessoo, uf dadhabsiifte, uf ijjeefte, enerjiin si keessaa dhume, maaliif ufirratti hin laaffifne? Wada'aahu ila rifqi binafsihi. Namni gariin maaliif ufirratti hin laaffifne, yaa abbaa, duute, yaa abbaa, hirriiba dhabde, jiruu dhabde, maal taate hogga jedhan, qaala Sami'naa ashyaakanaa, sheekkotii teenya dhageenye ka ja'an, innal ilma laa yu'xiika ba'dahu, ilmiin garii ufii siin kennitu, illaa a'xeytahu, illaa idhaa a'xeytahu nafsaka kullahaa, yoo lubbuu fi qaamaa qalbii tee guututti itti kennite malee ilmiin cinaa ufiituu siin kennitu ja'ani. Yooniin akkanatti hin wareegamne humaa nuun galu. Ibnu Qayyimilleen akkana je'e, al ilmu in a'xeytahu kullaka yu'xiika ba'dahu. Yoo qaamaa qalbii tee itti kennite barnoonni cinaa cinaa sii kenna. Yoo immoo cinaatti kennite humaa nurraa hin galu. Waa dhadhageessee waan ittiin salaattuu fi ittiin soomantu ni baratta, kalaas. Nasii galee wareegama itti kafaluu barbaachisa. Imaamu Shaafiin akki jee, namni ilmii barbaadu akka nama intala warra qaalii, intala isiinis qaalii kajeeleeti jee. Namni intala san kajeele maaltu isirra jira? Maallaqa irraa ka'uu qabda. Adaadaa, haboo, adeera, obboleessa, eessuma hunda maallaqaan raffiftee intala san bira geessa. Masii galee namni ilmii barbaadu akkasi jedhu. Masii galee. Namni darasaa yoo as keessa jiraatte uf hin sossobinii, mudhii ta'e imaamaa matarra marattu kana matarraa fuudhi asii hidhadhu. Ani dhugaa sii himaa beek. Uf hin sossobin. Qaraatii amma gizee bobba'anis mobaayila ergatanii sheeka jala kaanii sii waraabanii galanii, ee miskiina wallaahi. Amma sii galee eenyu sobuu barbaadda akkanatti? Uf sobdaa beek, uf sobuu jirta. Abbaan uf sobu hamaadhaa beek. Yoo namni nama sobe namaan namarraa dhoorka. Yoo abbaan uf sobe immoo namni sirraa dhoorku hin jiru. Of hin sobin, citi itti. Itti cittu malee hin galuun hin dandeessu abadan. Ani waan beeku si himaa beeka, waan ufiifuu argen si himaa beeka. Ta amma nabi namtichi kun arge tana qofaami. Ilmiin itti maraatutti haa jedhu. Maraatuu namni uffata fi yaadanne, nyaata hin yaadanne, dhukkuba hin yaadanne. Darasaa dhukkubu haakima si geessani jennee dadhabne. Lakkii, maaddiin na dabraa jee. Maaddii tafsiira aboo rabbi sodaa, nama fayyaa qabuu qara. Abadan achumatti hin du'a jee. Kitaaba ba'annee fi majliisa geessina, kitaaban deemmatuu hin danda'u. Masii galee amma warri sun majliisa qaraa isaa jira. Yoo maqaa lakkaayu amma garii ati ni beeyta. Laakiin maaliin godhaan maqaa namaa isini kaasa? Masii galee oduma deemu gadaan oduma deemu oduma deemu loosetti deebi'e. Loosee quraana loosee dur jan dhageesse takka, quraana loosee ka caccabsaatuma qaraan tokko. Isinii galee amma? Dhiifama, sorry, I'm sorry. Sheekummaa teessan tuquufillee miti, ammoo dhuguma jirtuutu tanaa nasihaa nama barbaaduuf nasihaa yaadu. Masii galee ilmiin laal, sheekotii teenyarraa dhageenye, ilmiin laa yu'xiika ba'dahu, garii ufii siin kennitu, illaa idhaa a'xaytahu nafsaka kullahaa, lubbuu tee guutuu yoo itti kennite malee. Hin jenneere? Summa maa labisa kasiiran, hedduun turre, hattaa irtafa'a zikruhu, oduunsaa faaruunsaa biyya keessa wal geesse, wa bazaga najmuhu, urjiinsaa baate, urjiin Rabii'a baate. Namni maaliin guddata? Ilmi, beekumsa. Beekumsaa si mul'isa. Namni ilmii jaalata. Gadaan sun gadaa namni ilmii jaalatu ammas. Wa kasura ikhwaanuhu, obboleeyyan isaa baay'atan. Nama horu seene. Namuma dur laafaa ilmiin nama si horsiifti beeki. Nama guddaa si gooti. Nama horu seene. Wa uuli'a bihi talaamiizu, darasoonni isaa itti maraatan, irratti tuqaman. Igalee amma? Darasoonni isaa irratti tuqaman. Wa sawwadahu qawmuhu, warri naannoo ganda san jiru filatanii duree godhatan. Warri naannoo. Walaqad saarat hayaatu caalimil madiina, jiruun namticha kanaa caalima madiinaa jedhaniin, haadi'atan, jiruu qabbanooytu, tasgabbooytu, waadi'atan, jiruu raahaa, kanan nagayaan qabatee deeme. Fashaxrun min yawmihi, guyyaa sarraa cinaa tokko, fi daarihi, mana isaa jira, li'ahlihi wa ikhwaanihi, oollaa isaati fi maatii isaati fi haadha isaa wajji jira. Guyyaa cinaa tokko. Fashaxrun, guyyaa garii immoo, shaxrii qooda biroo, fi masjidi rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam, masjida nabii jira, limajaalisi ilmi, teessoo ilmiidhati, fi wa halaqaatihi, halaqaa ilmii jira. Guyyaa isaa nagayaan ta'a, ganama nagaan mana isaa tura, sa'a dura, sa'a booda gara masgidaa baya, ilmii qaraa isaa, nagayaan raahaa qabbanaan jira. Walaqad madat hayaatuhu, jiruun isaa mutashaabiha, wal fakkaattuu taate, hattaa waqa'a fiihaa maa lam yakun bilhusbaan, guyyaa tokko wanni namni hin yaanne, ta innilleen hin yaanne, jiruu isaa keessatti argamte. Waan nama rifachiisuu mi beeki, hin rifatin. Sheekha akka jaalatte si arge, hin rifatin. Maaltu dhufuu taa'a, naa fi atilleen ganuma ajaa'iba arguu teenya. Rabiicatu Ra'y A fi Baa godhee kaaye reefu. Aliifi fi Baa godhee kaaye. Fi zaati ashiyya, amma amma qajeeloo dhaggeeffadhu, amma dubbiin amma dhufte gaa, amma marqi bakka nyaatan amma gahe. Reefu gubbaa gaxoofan sanii mee gubbaan sun bar gaaruma diiguu jirta malee bakka dubbiin barbaachisu amma gahe dubbiin amma. Amma sii galee, miskiina wallahi. Namni aduun yoom naa seenteetuma waa fura jechuu yaadu yoo isin keessa jiraate, ufillee cinqee anallee hin cinqini. Asii galee namni sa'a lallaalu ni jira furuudhaaf. Ni lallaaltani? Bismillaahi kolkolo soomana maal soomantee akkas ta'e dirqii oofu jirte jechuudha bara. Asii galee yaa Rabbi narraa buusii moo hin ta'u kun. Wa fi dhaati ashiyyaa, galgala tokko, amma dhaggeeffadhu qajeele. Namni mugulleen ka guuriin gurra jirtulleen ka gurraan hedduun dhageenye moo gama kiyyaa siqaa. Asii galee namni gurra ulfaatu. Wa fi dhaati ashiyyaa, halkan tokko, min ashiyyaati seyf, halkan bonaa, halkan gammoojjii ka bonaa, almuqmira, ka ji'a, halkan ji'a, balaga almadiina almunawwara, biyya madiinaa munawwaraa dhufe, faarisuun, taankanyaa akka jedhan tokko hin jiru, ya abbaan fardaa gulufaan tokko, fi awaakhiri alciqdi saadisi min umrihi, toora kana ka jiru amata 10 10, iqdiin tokko amata 10n iqdii takka jedhan, amata 10s iqdii takka jedhan, amata 60 jechuudha. Namni far, yaabbataan fardaa tokko ka umriin isaa amata 60 jirtu Madiinaa dhufe. Eenyu namtichi kun ta'uu deema? Jaarsi Farruukh sun eega guyyaa bahee ilaa aduu har'aa hin deebine. Amma deebi'uu deema. Ama 30tti jaartii san biraa deeme. 30 akkasii fitee ijaarsi umrii amata 60 farda gulufsiisaa ganda dhufe. Mana isaa ka dur san barbaada. Mana haadha itti dhiise ama 30 dura. Qaata koleedarri mana kuchiise. Yaa miskiina, yaa farroo keenya, yaa abbaa Abdurrahmaan. Rabbi jannata si haa kennu, yaa abbaa Abdurrahmaan. Ah. Wareegama tuutti tun Rabbii kafalte. Wareegama tuutti tun diinii kafalte. Rabbuma tokkichaatu beeka duuba. Wamadaa fi aziqqatihaa, ni deeme rakkoo karaa Madiinaa kana, magaalaan xixiqqoon akka magaalaa Hararfaa garteemi karaa babal'aan qabdu, karaan sii rakkoodha. Karaa rakkoo kana, magaalaan dur hundi akkas, karaa rakkoo kana keessa deeme. Raakiban jawaadahu, farda isaa yaabbatee, qaasida, maal barbaada? Mana isaa barbaada. Mana jihaani beeka, kuleedarri waliin laaqee ammoo barbaada fiiga. Ee miskiina farroo keenya. Masii galee yaa farroo. Wahuwa laa yadri, hin beeku, in kaanat daaruhu, manni isaa sun taate, maa tazaalu qaa'ima, dhiiroo dhaabbatteetuma jirti moo, alaa ahdihaa bihaa, akkuma dur an beekutti jirti moo, am annal ayyaama, moo gadaan, qad fa'alat bihaa fi'lahaa, moo duruu koleedarri bakkaa dhawe. Yoo waa mucaa warri boodan dhufee mana jaaree jirjiiree.